السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشياء هركفوني أكم جرتني أما تقالي متقشتي هنديناتشو سلام ناتشو ودي بيت سبوت جندي تقياتشو الحمد لله أهلا انجدي جرتني أشياء هركفوني أما تقالي متقشتي هندي تالاتشو سلام ناتشو دفني جر እንዳያችሁ ሩታ አሁን እውነት ስትለቅስ ራሱ አንጀቴን በላችኝ። እውነቴ ነው የምላችሁ ምራ ነው። ግን ደግሞ አንዳንድ ጊዜ ሰውስ የኛ ሴቶች ሰውስን ለምን የኛን ኒንጃ ወላሂ በዛን ጊዜ አሁን ጋሽዬ ሩታን ለምኖታል፣ በጣም ለምኖታል። የምር ነው። ተይ እኔ እኮ አንቺና ልጄ አንድ ላይ የምትሆኑ ፈልጋለሁ እንጂ መለያየት እናንተ አልፈልግም ብለው ስንት ጊዜ ነው የለመናት ሩታን። በዛ ጊዜ ሩታ ደግሞ አልሰማም አለች። በጋሽዬ አልፎ ይፋ ራሱ እግር ላይ ወድቆ እኔና አንቺ ብዙ ነገር አሳልፈናል። እንደ ዛሬ አይደለም ሩታ። እኔ ደግሞ ወንድሜ ጋር አንድ ላይ ሆናችሁ ልጃችሁን ብታሳድጉ ፈልጋለሁ እንጂ እናንተ መለያየት አልፈልግም ብሎ እግር ላይ ወድቆ ለምኖታል። ይፋ ራሱ ማለት ነው። አልሰማም አለች በዛን ጊዜ። አሁን ደግሞ ሲያይ ወላሂ ለአዝም እሷ ስትለቀስ ሲያይ ምር አለኝ። እውነቴ ነው የምላችሁ። አንዳንድ ጊዜ የኛ በቃ ሰው ስለምን በክብር ቶሎ መመለስ አለበት። ፍቅር አሁን ሩታ በፊት ህልክ ይሷ ነው እንጂ አብርሽ ጋር አልጨረሰችም። እውነቴ ነው የምላችሁ። ትወዳለች፣ አሁንም አልጨረሰችም። ስለዚህ እኔ እንጃ መመለስ ፈልጋለሁ አለች። እሱ ደግሞ እምቢ አለ። እንዳያችሁ እምቢ ብሎ ትታ ሲሄድ እንዴት እንደተለቀሰች እሷ ራሱ በጣም አዛዘናል። በጣም ያስፈራሉ። እኔ እንጃ አንዳንድ ጊዜ ከባድ ነው ሁሉም ነገር። ፍቅራቸው አልጨርሱም። ሁለቱም ህልክ ውስጥ ገብቶ መጨረሻ ላይ ህይወታቸው እንደዚህ ሆነ። በቃ ስትሉ የባሰ ሲሄድ ቶሎ ነው የምትቆርጡት ተስፋ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ከባድ ነው። የኛ ደግሞ መመለስ አለብን በቶሎ ነው። ፍቅር አልጨረስም ከሆነ ሰው ስለምን ትንሹም ትልቁም ቶሎ ብለን እንመልሳለን። እውነቴ ነው የምላችሁ። አሁን በተራ እየለመነች ነው ሩታ። በጣም ከባድ ነው። higaakkuma argitanii ruuttaan amma abarsheetiin taraashee kadhataa jirti jechuudha. Taraasheetiin akkuma argitan taraatiin kadhataa jirti jechuudha. Miknyaanni isaa gizee inni goddanyaanis inni xiqqaanis inni guddaanis gizee ishee kadhatteetti qabaan agadhiisa hin barbaadu jette. Godda'amne jechuu miti. Nam tokko immoo edda jaalalli wal biraan dhumne yoo ta'e jaalala ani abdiin kutanne tasfaa hin kutanne yoo ta'e akka kana baay'ee mangadaa deemuu hin qabu. Amma fichiitti amma minaaminitti deemuu hin qabu. Jaalalli yoo hin cinne ta'e waan amma deebamee gaabbamuudha. Dhugaa rabbi ruutaa irratti timirtii baay'ee fudhadheen gara mataa kootiin. Timirtii sinii ta'a jedhee yaada warri viidiyoo ruutaa argitanis. Timirtii sinii ta'a. Dhugaa rabbi nuti jechuudha hin ariifanna. Akka dhiiraanitti waan hundattuu hin ariifanna. Dafnee murteessuu barbaanna. Dafnee waan hallee gochuu barbaanna. Dhiirri immoo akka keenya miti. Akka dubartii miti. Kanaafuu ruutaan abrishiin harkatti deebisa jettee waan baay'ee waan isheen dalagdee argitaniitu. Garuu immoo harkatti deebisachuu hin dandeenye jechuudha. Macarrashaa kanarratti waan isheen hojjette viidiyoo qullaa kaastee harkatti qabatte isarratti baay'ee nama itti qayyaarame jechuudha. Hatta buzeen dur gara ishee dhaabbattee akkuma argitan yeroo hunda abrishee wajjin gara ishee dhaabbattee inni ishee lolaa jirtu jechuudha. Eddee gaafa isheen viidiyoo sana fuutee harka isheetti qabatteeti buzeen qeerransatti taate jechuudha. Akkuma argaa jirtan baay'ee tokkotti itti qayyaramte buzeen. Wallaahi baay'ee tokkotti itti qayyaramte jechuudha. Kanaafiyyuu gizee tokko mangadaa kan deebuun keenya nafni
karaa fagoo deemuun barbaachisu. Booda akkuma kana gaabbinee boo'ichaan as ba'urra karaa fagoo nama barbaachisu. Nama jaallattan taanaan kabajaatiin dhiifatuma siin gaafannaan dafaa deeba'a. Dhugaa rabbi dafaa deeba'a. Abdiin kutanne miti. Wajjiniin jiraachuu barbaaddu mitiira dafaa deeba'a. Ruuttaan gaasheen jechuudha. Baay'ee ishee kadhatan. Ati mucaa kooti, ala kooti, ilmoo kooti. Yeroo hunda gaasheen amala isaanii keessa ijoollee isaanii irratti balleessaan murteessan. Ijoollee nama miidhame irratti murteessan. Ijoollee isaanii irratti murteessu yeroo hundayyuu jechuudha gaasheen. Abrishiitiin loluu malee Ruuttaan lollee jechuudha. Abrishii irratti duulanii jechuudha. Abrishiitiin lolu. Obboleessillee abrishiitiin lolaa ture jechuudha. Sa'aatii sanatti gaasheen kadhata ta'ii lijee ta'ii እንደዚህ አይደለም dhiisi akkas biti jedhanii kadhataa turanii jechuudha. Gisee sanatti Ruuttaan kadhannaa gaasheerra diddee darbitee kadhatanii dadhabanii hatta abrish ifaan luka ishee irratti kufee aniifati waan baay'ee kaffalleerra aarsaa guddaa kaffalleeti akka qalliitti as hin geenye. Kanaafiyyuu akkati immoo obboleessa wajjin adda baatu hin barbaadu. Ifatama walii gootanii han darbeera kan indeginaatti waliin akka jiraattan hin barbaada jedhee lukatti gadi kufe. Wallaahi naan elma viidiyoo sana mee viidiyoo irra dhaqaati ilaalaa hin argattu warri hin argine jechuudha. Gadee lukatti kufee Ruuttaan hin dhaga'u jette. Amma mootaraashee kadhachuutti amma hin gaddaa keekii hojjetanii guyyaa wal fuunee jedhanii meeriifaa akkuma argitanii gadaaniifaa manatti waamanii keekii waliin akka kabajaniif kunnan ilaashisatu qaba keessaa bahee jedhe abrish macarrashaa jechuudha. Waan na ilaashisatu qabu kana keessaa bahee jira jedhe. Isa deebisuuf waan isheen hin goone hin jirtu amma kadhachaa jirti. Wallahi gizee kabajaatiin ishee kadhatan gizee kabajaatiin xinnaanis guddaanis ishee kadhatan iste amma immoo gaabbitee eddee fuutuu dhabdee taraa ishee kadhachuutti gaatee jechuudha. Amma immoo hin dhaga'u jedhanii immoo taraasaa jechuudha. Kanaafiyyuu barumsa irraa fudhadhaa barumsa sinii ta'a jechuu barbaadeni an barumsa guddaa irraa argadhe wallaahi yoo akkam taa'e yoo akkam sinnaarse yoo akkam ta'e han abdiin kunne akka isarraan layya'amne beektu jaalalli garaa keessan keessa jira taanaan fagoon deemina wallaahi fagoon deemina booda immoo isa dhabdu jechuudha. Abiitii sinii ta'a. Amma Ruuttaaf Abrishiin akka walitti dhufanitti argitanitti waliin guddatanii waliin darajaa kanarra ga'anii jechuudha. Har'a darajaa guddatan kana bitintinii baasanii diigaa jiran jechuudha. Diiguun nama dhibu ijaaruutu yoo nama dhiba. Ijaaruuf baay'ee mangada baay'ee deemta jechuudha. Garuu diiguuf immoo daqiiqa tokko isinitti hin fudhattu. Waa tokko balleessuuf jechuudha. Kanaafuu isheen deebitee kadhattee kanaan gadi of buustee ziqi jettee gadi of buustee boossee kadhattu wallaahi ani gaddee miti garaa koo takka biddaan gubatee jechuudha. Dura gizee ishee kadhatan dhiisteeti gizee akkasitti qulaale akkan qaaquu hin cabdaa akka burcuqqoo hin cabdaa ishee jedhan dhiiste har'a taraa ishee kadhattee jechuudha. Jaalala isaatiin dhumneeti deebitee kadhattee jechuudha. Wallaalummaa keenya gizee tokko nutti hin fakkaatu ashaannaaf na jenneeti booda kufnaa jechuudha dubartiin nuti. Har'a Ruuttaan darbite nama biraatti heerumtee jireenya ishee bashannantee nama jiraatti. Garuu maaliif jaalalli wal biraan dhumne jechuudha. Malee Ruuttaan dhiira abdees miti nama wajjiniin bultu abdees jireenya ishee bultii ishee nama wajjiniin oofachuu abdeeti miti. Garuu jaalalli Abrish biraan dhumne jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Abrish immoo ani kanaa booda jireenya mataa koo jiraachuu jalqabeera jireenya mataa kee jiraadhu jedheeti dhaabatee dhaggeeffanne biraa kutee sokkee jechuudha. Wanni biraa kutee sokkuu boo'icha kana fuutee siqsiqsiqsiqqettee boossee jechuudha. Wanni achitti ishee gatee deemuu jechuudha. Kana booda hin jiru jireenya mataa koo jiraachaan jira jiraadhutis jireenya mataa kee jedhe. Inni amma harmeellaa wajjin jaalala keessa galeeran tateef ishee dhagaan jiru jechuudha. Waan isheen jettu baay'ee tokko nama gaddisiisa. Gizee kabajaatiin dhiisneeti ofii keenya deebinee kadhannaa. Gizee kadhatamnu kabajaatiin dhiisneeti deebinee ofii kadhachuutti kaana deebinee immoo jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Barumsa isinii ta'a irraa fudhaa. Abrish kanaa booda na ilaashisatu raasii kee guddaa jedhee akkasuma kanatti dhiise. Boo'icha isheen boossee gadi of buusee gadi ziqa of godhee jettee jechuudha. Isheen amma ilmoo keenya waliin guddisna sin jaalladha har'allee jette hin ta'uu jedhe. Gungumaa hin ta'uu waan fudhatamu miti kunii jedhe. Kanaan dura harka isheetti deebisattee waan hundaa gootetti deebisattee kaatee maal jette wudiddirii harmeellaa wajjin hin galte. Isheef harmeellaan fardaaf lafoodha. Isheen haadha mucaasaati. Harmeellaan nama kaleessa dhufedha. Garuu
xiqqoo tokko dubartiidha kan nuti dubartiidha bal'isnee yaannu bara dhugaa rabbii wallaahi kana an keenya rakkinni keenya deebitee sitti agarsiisuun malee isa wajjiniin ta'uu miti jettee jechuudha. Ishee irratti abdii kutatee Abirashillee itti qayyarame jechuudha. Duraan abdii guddaa irraa qaban. Kanaafiyyuu waan tokko nama jaallattan tokko ariitiitiin akka afaanii dubbattan kana miti gaabbitanii booda rakkattu nama jaallattan dhugaa yoo ta'e yoo jaalala fixanne yoo ta'e hin ariifatina ruuttaarraa barumsa fudhadhaa ruuttaan har'a taraa ishee boossee kadhataa jirti hin deebi'uu jedhee didaa jira viidiyoo haqaa laala warri hin argine wallaahi kanaafuu kana fakkaata sasiniin jedha barumsa guddaarraa fudhattu ruuttaarraa hin ariifatina sakanni jedha waan hundattuyyuu wallaahi. Rakaa lama bu'aatii du'aa godhadhaan ariifatiin wallaahi laazim waan rabbi lafa isinii kaa'ee hin jira wanta ta'eef wanta hundumattuyyuu waan akkasitti isiniin jedha wanta na dhaggeeffattanii fi galatooma turtii gaarii isinii haa ta'u isiniin jedha nagaa naa tura shinaawwan keessa taa'ee viidiyoo raabachaa jira turtii gaarii isinii haa ta'u isiniin jedha nagaa naa tura baay'ee.